Kiristoos du'aa ka'ee humnaaf aangoo guddaan seexana hidhee addaamiin bilisoomse nageenyi kana booda ta'e gammachuuf nagaan kabajamtootaa fi daawwattoota televizyiinii mana kiristaanaa Ortodoksii Tewaayidoo Itoophiyaa biyya keessaas biyya alaa taatanii sagantaa keenya hordofaa kan jirtan idduma jirtanitti nageenyiif jaalalli Waaqayyoo isiniif haa baay'atu jecha kun sagantaa eegumsa amantaati. Aga xumura sagantaa keenyatti akkan hordoftan kabajaan jaalalaan isin affeerra. Egaa kabajamtootaaf daawwattoota televizyiinii mana kiristaanaa akkuma beekamu kana dura sagantaan keenya eegumsa amantaati. Sagantaa eegumsa amantaa irratti immoo keessatti iyyuu gaaffilee garaagaraa ka'an irratti illee hayyoota mana kiristaanaa affeeruudhaan kan nuti irratti deebisnudha. Egaa har'as haaluma kanaan keessummaa isiniif qabanneetu jirra. Keessummaan keenya guyyaa har'aa isiniif affeerree barsiisaa Gosaa'ee Ballaxaati. Egaa barsiisaa keenya baga nagaan dhuftan waamicha keenya kabajan isiniin jenna. Egaa guddaa galatooma barsiisaa keenya nu gidduutti argamu keessanii fi egaa kanatti aansuudhaan himee. Keessatti yoo mana kiristaana keenya Ortodoksii Tewaayidoo keessatti barumsi dubbii fayyinaa iddoo guddaa kan qabudha wanta ta'ee fi achirraa egaa kana booda waa'ee dubbii fayyinaa kanarratti illee gaaffilee ka'an gaaffilee garaagaraa waan hojjennuu fi egaa mi jalqaba irratti akkuma seensatti daawwattoonni keenya akkuma hubataniif jalqabumarraa ka'ee jechaadha akka seensatti kallattumaan gara gaaffitti osoo hin seenini jechumti dubbii fayyinaa jedhu kuni maalidha? Dubbii fayyinaa jechuun maal jechuudha mee akka seensatti nuuf kaasa barsiisa keenya? Tole, sagantaa keessan irratti naaf feeruu keessaniif guddaa galatooma. Dubbii ijoodha dubbiin fayyinaa. Dhugaa dubbachuudhaaf immoo fayyinni hundee jireenya keenyaati. Mana kiristaanaa keenya keessatti dubbii fayyinaa karaa adda addaatiin ilaaluu dandeenya. Inni jalqabaa dubbiin fayyinaa dogmaa mana kiristaanaati. Gooftaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos fayyina namootaa irratti wanti hin hojjete akkasumas immoo fayyina namootaa irratti Kiristoos kan hojjete sana duuka bu'oonni immoo addunyaa irra naanna'anii barsiisaniiru. Kanaaf hojii Kiristoos irratti akkasumas immoo barumsa duuka bu'ootaa fi barnoota hayyoota mana kiristaanaa irratti dabaluunis hin danda'amu, irraa hir'isuunis hin danda'amu. Kana jechuun maal jechuudha? Dubbiin fayyinaa dogmaa mana kiristaanaati jechuudha. Dogmaa mana kiristaanaati. Dubbiin fayyinaa dogmaa mana kiristaanaati yeroo jennu bu'uura jireenya keenyaati. Jechoota lama qaba. Inni jalqabaa dubbii kan jedhudha. Inni lammaffaan immoo fayyina kan jedhudha. Waa'ee fayyinaa kan haasa'udha jechuudha. Abbootiin keenya bara wangeela barsiisan keessatti irra caalammoo hayyoonni gaaffiin tokko tokko mana kiristaanaa irratti yeroo ka'u fayyina keenya wajjiniin dhiibbaan inni fidu maalidha jedhanii ilaalu. Kana jechuun dubbiin fayyinaa ijoodha jechuudha. Bu'uuraa jechuudha. Dogmaa mana kiristaanaati jechuudha. Kanaan yeroo ilaallu fakkeenyaaf qulqulloonni hayyoonni mana kiristaanaa kan akka qulqulluu Atanaasiyoos fa'aa kan akka qulqulluu Qeerloos fa'aa hedduun isaanii waa'ee fayyinaa barsiisaniiru. Waa'ee nama ta'uu Kiristoos barsiisaniiru. Fayyina irratti wantoonni ta'anii fi namoonnis akkamittiin fayyoo akka qaban walumaa galatti barsiisaniiru. Garuu waa'ee Kiristoos irratti gaaffiin yeroo ka'u fakkeenyaaf yaa'ii Niiqee irratti gaaffiin inni ka'e Kiristoos bara hin jirretu jira kan jedhu gaaffiin ka'ee ture. Aariyoos gaaffii kana yeroo kaasu Kiristoos bara hin jirretu jira kana jechuun uumamadha kan jedhu sana gaaffii yeroo kaasu qulqulluun Atanaasiyoos gaaffii kanaaf deebii yeroo kennu maal jedhee akkas taanaan immoo kan nu fayyise uumamadha jechuudha jedheet fayyina keenya wajjin dhiibbaa qaba. Yesuus Kiristoos uumamadha yoo jenne kan nu fayyises uumamadha jechuudha. Kun immoo sirrii miti. Odoo uumamaan fayyuu dandeenye kanaan dura ni fayyina ture. Garuu kan nu fayyise uumaa waan ta'eef Yesuus Kiristoos immoo uumaadha jedheet dubbii fayyinaa wajjiniin wal qabsiiseet Yesuus Kiristoos uumaa ta'uusaa deebii kenneera jechuudha. Kanaaf hojiin Yesuus Kiristoos fayyina irratti hojjete sun duuka bu'oonni waa'ee fayyinaa kan barsiisan sun sana booda immoo hayyoonni gaaffilee mana kiristaanaa irratti dhiyaatan hunda isaanii deebii kan kennan dubbii fayyinaa irratti hundaa'uudhaani. Kanaaf dubbiin fayyinaa dogmaa mana kiristaanaati. Irratti dabaluunis hin danda'amu, irraa hir'isuunis hin danda'amu. Dubbiin fayyinaa bu'uura jireenyaati. Maaliif namni tokko waa'ee dubbii fayyinaa hin beeku taanaan fayyuu hin danda'u? Fayyuudhaaf waa'ee fayyinaa beekuu qaba. Fayyuu hin danda'u jechuun immoo jireenya hin qabu jechuudha. Du'eera. Kanaaf du'a keessaa bilisa bahuudhaaf, mootummaa Waaqayyoo dhaaluudhaaf waa'ee dubbii fayyinaa beekuun barbaachisaadha. Kanaaf bu'uura jireenya keenyaati dubbiin fayyinaa jechuudha. Tole, egaa guddaa galatooma ulfaadha barsiisa keenya Waaqayyo abbaan keenya dhugumatti sagalee jireenyaa isin haa dhageechisu. Egaa dubbii fayyinaa gaafa jennu isin iyyuu nuuf kaastaniittu
jecha dubbii jedhu akkasumallee fayyina jedhu keessattuma mana kiristaana keenya keessatti dubbii kan jedhu barumsa wanta tokko fakkeenya dubbii maaramii gaafa kaasnu akkuma isin kaastanii waa'ee haadha keenya qulqulleetti dubroo maariyaam qulqullummaa ishee araarsummaa ishee waada ishee kan keessatti barannu dubbii kiristoosis gaafa jennu waa'ee kiristoos waaqummaa isaa uumaa ta'uusaaf kan kana fakkaatan kan keessatti barannu akkuma ta'ee dubbii fayyinaas gaafa jennu waa'ee fayyinaa. Fayyina gaafa jennu immoo egaa gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin kan argame keessattuma immoo dabalataanis waa'ee dubbii fayyinaa keessatti ga'ee gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ga'ee qulqulleetti dubroo maaramii ga'ee ilmaan namootaaf kan kana fakkaatan kan keessatti qabannu dhattaniiti isin iyyuu nuuf kaastaniittu guddaa galatooma egaa fayyinnis cubbuurra gargar ba'anii inni guddaan fayyinni kiristaanotaa cubbuurra gargar ba'anii mootummaa waaqayyoo dhaaluudha mootummaa waaqayyoo galuudha argachuudha egaa isa kanaaf ibsa bal'aa waan kun nuuf kennitaniif guddaa galatooma isiniin jenna. Egaa mi'asumaan kanaan wal qabsiisuudhaan egaa barsiisa keenya waa'ee dubbii fayyinaa isa kana akka seensatti amantoonni keenya hordoftoonni hiikoodhuma isaarraa seensa hubannoo akka argataniif jenneetu kaasne egaa mi'a waa'ee dubbii fayyinaa kana gaafa kaasnu waa'ee fayyinaa kana gaafa haasofnu gaafa kaasnu fayyinni kun uumamtoota keessaa kan inni laallatu eenyudha egaa uumamtoota 22 jira uumamtoota 22 kana keessaa dubbiin fayyinaa waa'een fayyinaa kan inni laallatu eenyudha isa jedhu kanas mi'a daawwattoota keenyaaf osoo nuuf kaastani. Tole guddaa galatoomi. Dubbiin fayyinaa maalidha kan jedhu sana erga laallee booda fayyinni kennaa hin lakkaa'amne kan namootaaf kennamedha. Fayyinni kan ilaallatu immoo uumamtoota hunda keessaa namadha. Nama ilaallata. Waa'ee namaa yeroo kaasnu jalqaba namni akkamittiin uumame kan jedhu sana beekuun barbaachisaadha. Maalifiini namatu fayyee yeroo jennu fayyinni yoo jiraate dhukkubni jira jechuudha. Namni sun fayyeera erga jennee dhukkubsateera jechuudha. Fayyuusaatiin dura waan dhukkubsateef fayye. Maaliif dhukkubsate kan jedhu sana immoo yeroo gaaffii kaasnu maal kaasnaa namni eenyudha kan jedhu sana beekuun barbaachisaadha. Kitaaba keenya irratti seera uumamaa boqonnaa 1:26 kaasnee yeroo ilaallu waaqayyoon lafaa fi samii hunda erga uumee booda dubbiidhaan sagaleedhaan erga uumee booda seera uumamaa boqonnaa 1:26 irratti garuu waaqayyoon akkas jedhe bifaa fi fakkeenya keenyaan nama uumnaa jedhe. Kana jechuun maal jechuudha namni bifa waaqayyootiin uumameera. Waaqayyo fakkaatee uumameera fakkeenya waaqayyootiin. Kanaaf namni waaqayyo fakkaata jechuun waaqayyoon jiraataa bara baraadha namnis bara baraan akka jiraatu. Waaqayyo qulqulluudha namnis qulqullummaadhaan akka jiraatu. Waaqayyo jaalalaa namnis jaalalaan akka jiraatu. Kun waaqayyo fakkaatee uumameera. Kanumarraa kaasnee immoo yeroo ilaallu waaqayyoon bifa isaatiin fakkeenya isaatiin nama uumneerra yeroo jennu waaqayyo beekaadha. Namnis uumamtoota hundarraa adda ba'ee beekumsa qaba jechuudha. Fakkeenyaaf horii laaluu dandeenya uumamtoota bineensota addunyaarra jiran laaluu dandeenya beekumsa hin qabani. Lubbuu dhiigaa qofa qabu malee lubbuu bara baraan jiraattu sana hin qabani. Kanaaf beekumsa hin qabani jechuudha. Namni beekumsa isaatiin waaqayyo fakkaata. Akkasumas immoo namni bara baraan jiraachuu isaatiin waaqayyo fakkaata. Inni sadaffaan immoo namni addunyaa kana akka bulchuuf. Aangoo waan qabuuf aangoo isaatiin waaqayyo fakkaata. Waaqayyoon uumamtoota hunda erga uumee booda biyya lafaa akka bulchu namaaf aangoo kenneera. Namni biyya lafaa ni bulchaa waaqayyoodhaaf immoo ni bitama ni abboomama jechuudha. Kanaaf isa kana kanaan namni waaqayyoo ni fakkaata erga jennee namni aangoo kana argateet hubachuu kan qabnu asirratti aangoo kana argateet kennaa hin lakkaawwamne kana erga fudhatee booda uffata kennaa kanas erga uffatee booda. Waaqayyoon biyya isaaf kennee biyya sana keessa akka jiraatu waaqayyo itti meera. Abboommii waaqayyoo fudhateet namni kun haadha manaasaa heewaan wajjiniin gannata keessa osoo jiraachaa jiruu waaqayyoo maal jedheenii hunda nyaadhu jedheen. Isa kana garuu hin nyaatiinii. Baala ishee kana gaafa nyaattu eeyyama keetiin du'a ni duutaa jedhee waaqayyoo itti murteesseera jechuudha. Kanaaf namni ishee sana yoo nyaate ni du'a jechuun baalli sun summii qabdii jechuu miti. Yookaan immoo baalli sun aangoo ajjeesuu qabdi jechuu miti. Mallattoon baala sanaa maalidha? Waaqayyoon akka isa abboomu. Inni immoo waaqayyoof akka abboomamu. Isaan gidduutti Addaam uumama ta'uusaa, waaqayyo uumaa ta'uusaa. Addaam ajajamaa ta'uusaa, waaqayyoon immoo abboomaa ajajaa ta'uusaa kan ibsuudha jechuudha. Kanaaf namni kun aangoo kana erga argatee booda, kennaa kana erga argatee booda, uffata kennaa kana uffatee biyya jireenyaa keessa osoo jiraachaa jiruu uumama isaatiin immoo uumamtoota hundaa ol ta'ee osoo jiraachaa jiruu eeyyama isaatiin aangoo kana dhabeera. Kennaa kana dhabeera.
sana booda maaltee qullaasaa ta'eet biyyasaa isa jireenya keessaa ari'amee gara du'aatti darbatameera jechuudha. Kanaaf waa'ee fayyinaa haasa'uu keenyaan dura jalqaba waa'ee dhukkuba sanaa haasa'uun barbaachisaadha. Amma fakkeenyaaf namni tokko mana yaalaa yeroo deemu akkasuma inni yaalu sun yookaan doktoriin sun lafaa ka'eetiin ittiin kennu yookaan immoo akkasumaan ka'eetiin iyyaalu dursa maal gaafataa maal keessi dhukkubaa maal taate akkamittiin dhukkubsatte maaltu sirra ga'e kan jedhu sana gaaffii kaasaa jechuudha. Mallattoolee dhukkuba sanaa. Namni dhukkubsate sunis immoo mallattoo dhukkuba isaa sana mataana dhukkubaa akkas na godhaa kan jedhu sana itti machaa. Itti maa jechuudha. Kanaaf waa'ee fayyinaa kaasuu keenyaan dura nutiis eenyutu dhukkubsatee kan jedhu sana kaasuun barbaachisaadha. Akkamittiin dhukkubsatee maaliif dhukkubsatee erga dhukkubsatee boodammoo maal ta'ee maaltu irratti mul'ata'e kan jedhu sana hundee irraa kaasuun barbaachisaadha. Amma fakkeenyaaf namoota tokko tokko addunyaa kanarratti yeroo gaaffii gaafattu maal jedhu ani fayyeera jedhu. Maal taatee dhukkubsatte yeroo jettee gaafattu garuu deebii hin qabani. Fayyeera mootummaa Waaqayyoo dhaaleera ani qulqulluudha ani qajeelummaadhaan jiraadha ani akkasi jedhaniitiin of tuulummaadhaan haasa'uu danda'u. Garuu waa'ee fayyinaa ani fayyeera jennee waa'ee fayyinaa haasa'uu keenyaan dura abbaan keenya maal ta'ee dhukkubsate kan jedhu sana beekuun barbaachisaadha. Abbaan keenya inni jalqabaa eeyyama Waaqayyoo irra daddarbeet abboommii Waaqayyoo cabseet eeyyama isaatiin waan sana hojjeteera cubbuu hojjeteera du'eera. Erga du'ee boodammoo mana jireenyaa keessaa ari'amee ba'eera. Manni sunis ergamootaan akka eegamu taasifameera jechuudha. Lammata mana sana keessatti deebi'uu hin danda'u. Kanaaf uumamtoota uumaman keessaa fayyinni kan laallatu nama qofadha. Maalifiini bifa Waaqayyootiin kan uumame namadha. Aangoo sanas kan dhabe namadha. Kan dhukkubsatee du'ees namadha. Kanaaf fayyinni kan laallatu nama qofadha kan jedhu sana. Kanaaf nama kana fayyisuudhaaf immoo maaltu barbaachisa kan jedhu ni ilaallaa jechuudha. Nama kan du'e nama erga jennee, kan dhukkubsate nama erga jennee, mana jireenyaa keessaa ari'amee kan ba'e namadha erga jennee, nama kana fayyisuudhaaf eenyutu aangoo qaba? Akkamittiin fayyuu danda'a? Akkamittiin jireenya argachuu danda'a kan jedhu sana kaasuun barbaachisaadha. Inni jalqabaa kakuu moofaa keessatti akkuma beeknu darboo darboodhaanis mana kiristiyaanaa keenya keessatti akkuma baranne namni inni jalqabaa kun erga du'ee booda du'eera yeroo jennu awwaalameera jechuu keenyaa miti. Kennaa Waaqayyoo dhabeera, hafuura Waaqayyoo dhabeera, Waaqayyoo irraa adda ba'eera. Ilma Waaqayyoo ture garba seexanaa ta'eera. Mana jireenya keessa jiraachaa ture achi keessaa ba'ee immoo garba seexanaa keessa ta'ee gidiraa biyya lafaatiin jiraachaa jira jechuudha. Kanarraa kan ka'e inni kufe sun namni inni jalqabaa sun fayyuudhaaf mana isaa keessatti deebi'uudhaaf Waaqayyoo wajjiniin araaramuudhaaf dhiiga isaa dhangalaasee aarsaa dhiyeesseera. Garuu fayyuu hin dandeenye. Maalifiini dhiigni sun cubbuu qaba of keessaa. Namni immoo fayyuu kan danda'u dhiiga qulqulluudhaani. Kanarraa kan ka'e dhiiga isaa erga dhiyeessee boodallee fayyuu hin dandeenye jechuudha. Sana booda ergamoonni nama kana fayyisuu danda'u jennee yeroo ilaallu immoo ergamoonni nama hin ta'ani. Amaluma isaaniitiin yeroo uumaman nama hin ta'ani. Nama ta'uus hin danda'ani. Garuu nama fakkaatanii mul'achuu ni danda'u. Abbootii keenyaaf ergamoonni nama fakkaatanii mul'ataniiru. Kakuu moofaa keessaa akkuma ilaallu Abrahaamiif mul'ataniiru. Akkasuma immoo Iyyaasuudhaaf mul'ataniiru. Looxiif mul'ataniiru. Abbootii keenya hedduudhaaf ergamoonni mul'ataniiru. Ergamoonni yeroo mul'atan garuu nama ta'anii osoo hin taane nama fakkaatanii mul'atu. Addaamiif kan barbaachisu immoo isa fakkaatu qofa osoo hin ta'in isa kan ta'uudha. Maalifiini Waaqayyoon du'a irratti murteesseera. Du'a irratti murtaa'e sana immoo bilisa baasuu kan danda'u namni bakkasaa du'u barbaachisaadha. Dhiiga qulqulluu qabaatee dhiiga qulqulluu sana dhangalaasee erga du'ee booda beenyaa ta'ee fayyisuu kan danda'u qaamni tokko barbaachisaadha. Qaama sana immoo argachuu hin dandeenye. Dhiigni addaam isa fayyisuu hin dandeenye. Of keessaa cubbuu qaba waan ta'eef. Ergamoonni isa galchuu hin dandeenye gara jireenya bara baraatti. Maalifiini mana sana eegaa jiru isaanumtiyyuu. Maaliif akka inni lammata deebi'ee hin galle jechuudha. Sana booda immoo isaan uumama isaatiin nama ta'uu hin danda'ani. Addaan fayyisuudhaaf immoo qaamni tokko dirqama nama ta'uu qaba. Waan addaan hojjete sana cubbuu malee hunda hojjechuu qaba. Beela'uu qaba, reebamuu qaba, dhiiga isaa dhangalaasuu qaba. Akkuma addaan du'eet du'a keessaa bilisa isa baasuu qaba jechuudha. Kanaaf isa kana ergamoonni hin dandeenye. Inni sadaffaan raajotadha. Raajonni Waaqayyoo tajaajilaniiru. Waaqayyoof abboomamaniiru. Gara Waaqayyootti dhiyaataniiru. Sagalee Waaqayyoo dhagahanii isa dhagahan sanammoo uummata barsiisaniiru. Garuu raajonni iyyuu addaan bilisa baasuu hin dandeenye.
ofuma sanisiis bilisa baun dandenye motumma waqayyo dalu hin dandenye ubadama mana cufamesanas balbala cufamesanas banu hin dandenye jannati cufamte turte sana banun dandenye banun dandenye turrechana sirridach jannati cufamte turte ishe banun dandenye jirenya barabara dalchisu hin dandenye adam diisiti ofuma saniyu bilisa bau hin dandenye kanaf rajonni nama kana fayisu hin dandenye chuda kanafi da rajiche isaiyas boqonna jatami afur lakofsa tokko jalqabne lo lalu malo sami tarsaste odobute kotuti bui nama ta'idu fayisi jedani ergamonille nama ta'u yesus kristos abdi guddadan ega turan yechuda abdi guddadan rajonille abdi guddadan nama ta'u yesus kristos ega turani subae lakawamera rajin dubbatamera fakkeni heddun fakkefamera basifamera malifo jedame adamin innumti digasatin fayun dandenye ergamoni namata ani safayyu safayisun dandenye rajonnis raji dubbatan sanan hoji qajelumma sanitin namasana bilisabasun dandenye akuma dubbatte jannata cufame sanas banun dandenye chuda inni arfafan arsa kakumo fa kesati diacha ture sana arsan kakumo fa kesati diacha ture malida igni hola diacha tureira abotin kenye diga hola di yesaniru garu adam bilisabasun dandenye isa dukumsete sana fayisu hin dandenye gugee diye saniru adam bilisa basun dandeny abbankenya abraham ilmasa tokiche sana gara tullu moriyami tolbase diye sera garu adam bilisa basun dandeny kanarra kanke wontota arfan kana qamonni arfan kun hala kanan arsa heddu diye saniru garu namonni jirenya barabara argachun dandeny manni cufame sunis banamu hin dandeny namni simmo gara manesat debiun dandeny maltu barbaachi sayojenne qama kana fayisu daf nama kantau dirqama waqayyo da yechuda waqayyon nama tau qaba fayine kesa ka fayine kanilalatu nama da nama fayisu daf immo kan barbaachi su qamni barbaachi su qama nama tae gidira nama regawo sana hunde fudatet nama fayisu kan dandaw qama nama tau dandaw qofa da yechuda male ergamotanis rajotanis arsa kakumofanis iga addamitinis namni jirenya barabara hinerganne inni kan jennu garu kakumofa ke sattechuda tolega guddagala toma dogmatte waqayyo abban kenya sagale jirenya sana dagechus barsisa kenya kabajamto ta fida wotota televizini manekirsana orthodox tawaido etiopia turtani forda televizini kesan kambantan ega sagantan kenya kan marita isajuru saganta egum samantati saganta kenya sakumeti fejirati farfanna tokoboda walitri evne dufna nordofa jalala undaguti namafayso vanuralti jalala undaguti namafayso vanuralti bayatira bayati jalaliki bayati jalaliki ya wagalataki eyen bayatira bayati jalaliki bayati jalaliki ya wagalataki jalala undaguti namafayso vanuralti jalala undaguti namafayso vanuralti bayatira bayati jalaliki bayati jalaliki ya wagalataki eyen bayatira bayati jalaliki bayati jalaliki ya wagalataki gadevinet ufnera mari kantasisa jiru kesetiyu waye dubbi amantati walqabatani gafile kanirati isadursine kan kasati turre akasensati ubanno kargetani fega kabajamto tadawotto tagenya kamari walintasisa jirus versisa kenya versisa go sai ballatati ega versisa kenya guddagalesto ma dugumati waqayyo bankenya sagale jirenya no inkamne sina dagechi sujenna ega dubbi fayina ballena jalqam wayu gafa fayina kasnu fayina dura maltu turre dokubbi dura turre sana namne gafa ye kanjenno yokin
yo dukusate fayu dursa maltu dursa dukubbi ni dursa ye gaisa kana dukubbi adam sana jannati ke sabo mucma waqayyo dabu waqayyo walitibu ergamota walitibu fi wantu takana fakatan kana adam sisana ramo fayu daf goftan kenye faisan kenye jesus christus fon adam fudate gonka waqa gonka namate isakana akanni edosa kabajarra takanni devsefi gannati cufamtu sana sakanni base gasini yunuf kastanetu ega gudagala tomasin injanna ega mi versis asma walqasini amasi kanu te asajur wae dubi fayinati wandatevi fayud afi muamma kesati yu kakwara kesati gafa illa gafa jurru kanu te kesajurru kakwara kesa wandatevi kakwara kesati yoro kanati fayina juchun akamin yokinimmo namni tokko fayyuud af malgochuuti qaba fayyinni kun kakko ara keessatti akkamilla lama fayyuuf malgochuu qaba namni tokko raawwachu marraawwachu qaba keessattu yuega garaga afikenya tigafaduf nu namni tokko tokko maljedo fayyuud af amantaa qofti gahaada namoonni jedan injiru barakenya keessatti oma wanti biraan barbaachisu amanu qofa kan jedan injiru amantaa qofa kenna qofa fi wantota kana fakkaatan fulduratti ga tokko tokko ni laala deemna arraaf garuume fayyuud af maltu barbaachisa amantaa qofatu barbaachisa akkuma jaroonni jedan mo wanti biraawo dabalataa wanti barbaachisu maalidha kan jedhu kanas kabajamtoota daawwattoota keenya fasanuuf kaastan. Tole waa'ee fayyinaa ilaalaatii jirra. Waa'ee fayyinaa ammoo yeroo kaasnu kagummoo faa keessa kan ture sana kaasneerra laalleerra amma kakuu haaraa keessatti akkuma isin gaafattan amma kakuu haaraa keessatti namni tokko fayyuudhaaf maaltu isarraa eegama akkamittiin fayyuu danda'a kan jedhu sana ammoo bal'inaan ni kaasna jechuudha. Waa'ee fayyinaa yeroo laallu jalqabarratti namni tokko fayyuudhaaf dirqama amanuu qaba. Amantiin inni jalqabaate jechuudha. Kan dursuu qabus amantaadha jechuudha. Amantaan ni dursa jechuun amantaa qofadha jechuu garuu miti. Maaliif yoo jennee namni amantaadhaan qofa ni fayya jechuun kitaaba qulqulluu wajjiniin walitti bu'a. Barsiisummaa kitaaba qulqulluus miti. Abbootii keenya keessaas namni akkas jedhee barsiise hin jiru. Garuu namni fayyuudhaaf yookaan immoo waaqayyo wajjiniin araaramuudhaaf jireenya bara baraa argachuudhaaf maaltu isarraa eegama? Amantaatu isarraa eegama. Maal amana? Waaqayyotti amana. Maal jedheet amana? Waaqayyoon na fayyisuudhaaf nama ta'eera. Gonka waaqa gonka nama ta'eet mul'ateera. Kanaaf kuni kan ta'e nuyiifi. Waaqayyoon nama kan ta'e bineensotaatiif miti. Waaqayyoo nama kan ta'e uumamtoota biraaf miti. Nama kan ta'e namaaf jedhee amanuu qaba jalqaba jechuudha. Waaqayyootti ergaa amane akka barsiisummaa keenyatti sirumaa namni dursa maal barata waa'ee jiraachuu waaqayyoo barata. Jiraachuu waaqayyoo erga baratee booda immoo waaqayyoo jira jennee amannu sun isa mul'atus isa hin mul'annes bakka hin jirre irraa gara jiruutti fidee kan uume isadha. Isaayyaas boqonnaa 40:27 fi akkasuma raajicha Isaayyaas boqonnaa 44:24 irratti waaqayyoon handaara biyya lafaa hunda bakka hin jirre irraa gara jiruutti fidee akka uume bal'inaan ni dubbata. Isuma kana immoo qulqulluun Paawuloos ergaa isaa gara Ibrootaaf kan erge Ibroota boqonnaa 11:1 jalqabnee yeroo ilaallu waaqayyoon sagalee isaatiin isa mul'atu kana bakka hin mul'anne irraa isa jiru kana immoo bakka hin jirre irraa fidee akka uume kana immoo beekuu kan dandeenye yookaan immoo hubachuu kan dandeenyu amantaadhaan akka ta'e qulqulluun Paawuloos ni dubbata jechuudha. Kanaaf amantaadha yeroo jennu namni tokko fayyuudhaaf amanuu qaba yeroo jennu jiraachuu waaqayyootti amanuu qaba. Tokkummaaf sadummaa waaqayyootti amanuu qaba. Qaama sillaasee keessaa qaamni tokko ilma waaqayyoo kan ta'e immoo inni goonka nama ta'ee goonka waaqa ta'ee akka mul'ate erga mul'atee booda immoo biyya lafaa kana keessa naanna'ee barsiisee fannifamee du'ee awwaalamee du'a mo'ee ka'ee akka namootaaf jireenya bara baraa labse du'a keenya immoo du'a isaatiin akka ajjeese dhiiga isaa dhangalaasee akka bilisa nu baase isa kana amanaa jechuudha dursa. Amantaadhaan yeroo jennu kanuma wangeela qulqulluu Yohaannis boqonnaa 3 irrattis barreeffamee kan jiru 14:4 jalqabne yeroo laallu ilma waaqayyootti kan amane jireenya bara baraa ni argata kan hin amanne garuu ammumayyuu murtii keessa jira yookaan immoo itti murteeffameera jedhamee akkuma barreeffame jechuudha. Kanaaf fayyuudhaaf jalqaba kan nu barbaachisu amantaadha erga jenne. Fayyuudhaaf yookaan immoo waaqayyo wajjiniin araaramuudhaaf jireenya bara baraa argachuudhaaf mootummaa waaqayyoo dhaaluudhaaf dursa kan nu barbaachisu amantaadha. Amantaan akkamittiin nu barbaachisaa akkuma jalqaba kaasisan. Lammaffaa immoo namni tokko fayyuudhaaf cuuphamuu qaba. Lammaffaa dhalachuu qaba. Isa amane sana erga amane booda immoo maqaa amane sanaan dirqama cuuphamuu qaba jechuudha. Osoo hin cuuphamiin namni kamiyyuu fayyuu hin danda'u waaqayyo wajjiniin araaramuu hin danda'u. Gooftaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos barsiisaa Niqoodimoos jedhamu sana yeroo barsiisu
wanta kana ballinan kaseera lamma fayo dalattan male motumma waqayyo dalu argus indande sene de bartiseera kana jechu mal jechu da yo cuppamtan male lamma fadalachu yechun amma fakenyaf mana kristiyana kenya kesetti daimni tokko guya afurta mafi saddetta matti cuppamani ango mucumma sillasi argatani waqayyo jinin araramani waqayyo jinin nijiratu kana jechu mal jechu da cuppamaniru lamma fadalataniru kan waqayyo ta aniru eyyama foni ke sabaani eyyama hafuratin jiracha jiru yechuda kanaf fayyudaf amanun jalqabayote inni lamaffanimmo isa amanni sanan cuupamun dirqamakeenya wangeela marqos boqonna kudajala kofsa kudajaratti goftan kenya fayyisan ken yesus kristos kan amane fi kan cuupame ni fayya kanina manne garu ittimurte famera yokanimmo firdi ke sajiraje de barsiseera kana mane fi kan cuva me jeda male kana mane qofan jenne kristos ero barsiso echu da kanaf isa amane sana dirqama maltau qaba cuupamu qaba lamma fadalachu qaba cuupa dan male lamma fadalachu dan male namni kamiyu waqayyo jinin araramu hindandau echu da fayyun dandau yero kana kasnu namonni heddun ani waqayyo ta manera amantan qofni gahada akkanu matti fayyunan danda kan jedan wanu ma kitaba qulqullu ke sai injirre asaji kitaba qulqullu ke sagaru wanta kasinjiru kitabni qulqullu kana sau namni kamiyu erga amane boda maqa amane sanan cuupamu qaba goftan kinya fayisan kin yesus kristos wangeela qulqullu matheus boqonna 28 lakofsa 19 irattis kan barsiise su makana duka bota yero abbo maljedeni maqa abba kan ilma kana fura qulqullutin cuupa barsiisa edera kanaf erga barsiisani boda dirqama maqa sillase tin cuupu qabo yechuda manni kristiyana kenyas nama wagga furtaman dofesana akka daima guya furtamati cuubdet lamma faka dalatu tasisu dandeese yechuda lamma faka dalatu tasisu dandeese kanaf amantan qofni gahada kan jedu barsiisu man injiru kitaba qulqullu kesatti sinjiru abbootin kenyas hayyonni jarra sadaffa farfafa kesa jiranis wanta kana num barsiisne yechuda inni sadaffan namni fayyudaf dirqama fonif dige yesus kristos fudachu qaba manna mantakeña jalqaba amanu qaba ergejette lamaffammo cuupamu qaba ergejette inni sadaffani robertsistu mallun jette dirqama fonif dige yesus kristos fudachu qaba goftan keña yesus kristos wa e fonif dige sa robertsistu maljede wangeela qulqullu yohannes boqonna ja lakofsa shantami afurretti fon ko kanyate diga ko ganduge jirenya barabara ni argata fon ko fon dugada igni ko diga dugada fon ko kanyate diga ko ganduge anisa ke sanjirada inni sana ke sake jirata jede kristos dubbatera kanaf kristos wajjinin jirachudaf maljechuda fayyudaf dirqama fonif diga yesus kristos fudachu qabaychuda namni tok sirna kana mo kristos gafa guya kamisa nu fundesera duka bota walitti qabeetin hebisti sana kaaseet kun fon kooti jedeera wayna sana kaaseet mo kun diiga kooti jedeera nutille guyyaarra inni sun diiga kristosida inni sun mo diiga fon yesus kristositi jenneet nifudan sattiyo fon kristosi saduga diiga kristosi saduga asmarattille namni tokko daboni tokko fakkenya fgoda jedeedani kan kaasani jiru achirattini fakkenya fisa kana taasisa fakkenya fi toofo kana furadda hinjenne iga kiyya saduga fonki kiyya saduga da kana fisa kana furadda kanin ne foni fi iga sa saduga wanta dugada kristos yero kenno maljede fakkenya fisin genne akuma kastan fon koti jede inni kan koti erga jede kan samit yechun indandam iga koti jede kennera inni iga koti erga jede mo laki kan kemiti kuni fakkenyu ma yechun indandam ofuma kennera chuda wangeela lukas boqonna 22 lamarratti seenan kun barre famera kanaf fayyudaf dirqama fonif diga sana fudachun isarra hirmachun barbaachisada mana kristiyana kenya kisatimmo daimni tokko erga cuupame boda battalumati sirna qaddasi irratti hirmate achuman sirna qurbana kanarra ni hirmata yechuda fonif diga yesus kristos ni fudata isan ni chape fama yechuda sana boda garu inni arfafan fayyudaf namni hoji gari hojjechu qaba hoji gari hojjechu qaba jechun hoji gari dan fayyine jechumiti nuti hoji gari dan jirenya barabara inarganne dhuga dubbachuudaf arsan kakumo fa kesetti diate sun hoji gari da wanti kakumo fa kesetti te sun hoji gari da isan garu nuti fayyine sira waqayyo eganiro abbonni kenya rajonni eyen waqayyo fa bomaniru eyen somani sagadaniru eyen
isaan qofa garuu hin fayyine. Ammas nuti kan kaasnu maalidha? Isa kanaan qofa ni fayyinaa jechaa miti kan jirru nuti. Kiristoos kan nuuf kenne sana dhiiga isaatti amanneerra. Wangeela ergaa qulqulluu Yohannis isa jalqabaa boqonnaa 2:8 irratti dhiigni Iyyesuus Kiristoos cubbuu hundarraayyuu nu qulqulleessaa nu fayyisa jedhamee barreeffameera. Kanaaf dhiiga qulqulleessu sanatti amanneerra. Dhiiga bilisa nu baasu sanarratti amanneerra. Dhiiga hoolaatiin miti nuti kan fayyaa jirru amma. Amma namni hojiidhaan ni fayyina jennee yeroo haasofnu dhiiga hoolaa ni dhiyeessinaa jedhanii kan hubatan namoota hedduutu jiru. Akkaataa saniin Galaatiyaa fi kitaaba Ibrootaa walitti fidanii Roomeef dabalanii kitaabota sadan kana bu'uura gochuudhaan namoonni barumsa shakkii barsiisaa jiru yeroo ammaa. Inni kun dogoggora. Nuti akkas hin jenne. Hojiidhaan ni fayyina jechuun dhiiga hoolaa ni dhiyeessinaa jechuudha. Hojiidhaan ni fayyina jechuun gugee ni dhiyeessinaa jechuudha. Nu birammoo nuti akkas hin jenne. Nuti maal jennee amanneerraa, cuuphamneerraa, fooniif dhiiga Yesuus Kiristoos fudhanneerraa, isa kanatti erga amannee boodammoo dirqama isa fakkaannee jiraachuu qabna. Abbootiin keenya Kiristoos fakkaatanii jiraataniiru. Akkuma beektan qulqulluun Phaawulos ani isa akkan fakkaadheen immoo isin immoo ana fakkaadha jedhee dubbateera. Maaliin hojii gaariidhaan, soomiidhaan, kadhannaadhaan yoo kanan taane hoo akkamittiin fayyuu dandeenya ree? Kanaaf fayyina keenya keessatti hojii gaariin barbaachisaadha garuu qofaasaa miti. Soomuun barbaachisaadha garuu qofaasaa miti. Sagaduun barbaachisaadha garuu qofaasaa miti. Nuti maal jennee akka fayyinuuf Kiristoos aarsaa nuu kaffaleera. Akka fayyinuuf Kiristoos fannifameera, du'eera, du'a isaatiin immoo bilisa nu baaseera. Garuu immoo ijoollee isaa erga taane, saba isaa erga taane, isa wajjiniin erga araaramne immoo akka aangoo mucummaatti jiraachuu qabna. Waaqayyoon qulqulluudha, nutis qulqullummaadhaan jiraachuu qabna. Seera Leewwotaa boqonnaa 19:2 irratti Waaqayyo maal jedhe? Ani qulqulluudha, isinis qulqulloota ta'a. Qulqullummaadhaan jiraadhaan hin jedheera miti. Isuma kana qulqulluun Pheexros deebisee maal jedhe? Akkas jedhamee barreeffamee ture. Isin immoo jireenya keessaniin qulqulloota ta'an hin jedheera. Qulqulluun Pheexros yeroo dubbatu maal jedhe? Adeemsa keessaniin. Kana jechuun maal jechuudha? Haasaa keessaniin, jireenya keessaniin. Biyya lafaa kana keessatti yeroo jiraattan qulqulloota ta'a. Qulqullummaadhaan jiraachuudhaaf immoo soomiin dirqama. Qulqullummaadhaan jiraachuudhaaf kiristiyaanummaadhaan jireenya hafuura waatiin jiraachuun dirqama. Sagaduun dirqama. Kadhannaan dirqama. Isaan kana yeroo guunnu jireenya bara baraa argachuu ni dandeenya. Fayyuudhaaf namni tokko amanuu qaba, cuuphamuu qaba, fooniif dhiiga Yesuus Kiristoos fudhachuu qaba. Erga kanaaf fudhatee boodammoo hojii gaarii hojjechuun isarraa eegama. Kiristiyaanummaa isaa afaaniin qofa osoo hin ta'in, ani fayyeera amaneera jechuu osoo hin ta'in, hojiidhaan mul'isuu qaba. Yaaqoob akkuma dubbate, amantaan hojii hin qabne matuma isaatiin du'aadha jedheera. Yaaqoob boqonnaa 2:14 irratti jechuudha. Amantaan hojii gaarii hin qabne, amantaan kadhannaa hin qabne, amantaan soomii hin qabne, amantaan kurnoo hin qabne, amantaan hojiidhaan hin mul'anne matuma isaatiin du'aadha jechuudha. Kanaaf amanneerra erga jennee amantaa keenya sana hojiidhaan mul'isuun nurraa eegama. Fayyuudhaaf wantoonni arfan kun nu barbaachisu jechuudha. Egaa dhugumatti barsiisaa keenya barsiisaa Gosaa'ee Ballataa, Waaqayyo abbaan keenya sagalee jireenyaa dhuma hin qabne sinaa dhageechisu guddaa galatoomaa ulfaadha. Ibsa ballaa, barumsa ballaa egaa daawwattoota keenyaaf nuuf dabarsitaniittu keessattiyyuu bara keenya keessatti namoonni iddoo adda addaa karaa irratti daandii irratti amantaa qofti hin ga'aa yoo amantee hin ga'aa amantee taanaan fayyiteetta kan jedhanii hojii gaariin hin barbaachisoodhanii kan kaasan cuuphamuun hin barbaachisu amantaa qofti ga'aa kan jedhanii kaasan waan jiraniif inni kun immoo dogoggora akka ta'e barumsa kitaaba qulqulluu akka hin taane barumsa duuka buutotaa kan hin taane keessattuu barumsi kitaaba qulqulluu barumsi duuka buutotaa amantaa qofti osoo hin taane cuuphaan akka inni barbaachisu keessattuu mana kiristaanaa keenya Ortodoksii Tawaahidoo keessatti egaa beekamaadha. Icciitii utubaa shan kan nuti jennu ni jiru jechaadha yookiin doogimaa kan ta'an doogimaatik kan nuti jennuuni isaan kun jalqaba icciitii sillaasee jira, ittaanee icciitii foonummaa jira, ittaanee icciitii cuuphaa jira, icciitii qurbaana, icciitii duwwaakoo jira. Egaa as keessatti namni tokko hin cuuphama dura erga cuuphame booda ittaansee fooniif dhiiga Kiristoos isaa kennama. Isa booda immoo duwwaakoon egaa jireenya lammataa du'a boodati. Egaa isa kanaaf immoo duwwaakaanii jiraachuudhaaf amantaa qofti gahaa kan taane nuuf kaastaniittu. Egaa asuma irratti dabaluudhaafi wangeela Maatiyoos boqonnaa 19:16 gaasnee gaafa dubbisnu seenaa tokko argan. Namni tokko gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin fayyuudhaaf maal gochuun qaba? Wanta gaarii akkamii raawwachuun qaba jedhee gaafatee ture. Egaa fayyina gaafa jennu akkuma isin nuuf kaastanii keessatti fayyinni nuuf raawwatame hin jira. Fayyinni immoo ganaa fuulduratti raawwatu hin jira. Fayyinni nuuf raawwatame gabrummaa diinaa jalaa cubbuu addaam sana cubbuu daddarbiinsa sana gabrummaa diinaa sana jalaa bahuudha. Isa fooniif dhiiga Kiristoosiin baaneerra.
ammas immo fayyine sa eeggannu fulduratti mootummaa isa sana kan dhaallu sunis fayyina waan ta'eef isa sanaaf immoo hojii gaariin akka barbaachisu cuuphamuun akka barbaachisu isin huballiin akka astanittu. Egaa amma gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gaaffii kana gaafa gaafatamu namni kun gaaffii gaafate fayyuuf hojii gaarii akkamiin hojjechuu qaba raawwachuu qaba gaafa inni dhuunii kan inni jedheen abboommoota eegi jedhee miti. Abbaa kee fi haadha kee kabaji hunduma isaanii iyyuu tarreessira jecha isa kanas raawwadheeraa dhe namichi kun amma immoo hojii ammas maal jedheenii kan qabdu warra hin qabneef kenni na duukaa bu'e inni kun amma hojiidha jechaadha hojiin agarsiisudha amantaan hojiin agarsiifama egaa fayyinaaf asuma irratti illee kan nuti arginu abboommi waaqayyoo eeguun akka barbaachisu akkasuma illee kan beelee nyaachisuun kan dheebote baasuun inni kun hojii hafuuraa waa hojii kiristaanummaa akka inni ta'e jechaadha fooniif dhiiga kiristoos fudhachuun jecha isaatiin jiraachuun egaa fayyuudhaaf mootummaa waaqayyoo sana dhaaluudhaaf. Kan addaam jala kiristoos bilisa nu baaseera amma immoo mootummaa isa ishee abdii godhannu sana argachuudhaaf hojiin isa kan barbaachisu egaa bal'inaan nuuf kaastaniittu guddaa galatooma ulfaadha isiniin jenna. Kabajamtoota fi daawwattoota televizyiinii mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa biyya keessas biyya alaas taatanii sagantaa keenya eegumsa amantaa hordofaa kan jirtan egaa beekumsa guddaa barumsa bal'aa akka argattan abdii qabnaati. Guyyaarraa kanas keessummaa taasisuudhaan akka keessattu guyyaarraa kana akka seensatti dubbii fayyinaa kan nuti kaasne fuuldura irratti tokko tokkoon isaatiin dubbii fayyinaa irratti gaaffilee ka'anii isaan kana hunduma isaanirratti ayyoota mana kiristaanaa affeeruudhaan kan simbiraan geenyu ta'a jechaadha. Aga xumura sagantaa keenyatti waan nu hordoftaniif guddaa galatooma isiniin jenna. Keessummaan keenya guyyaarraa barumsa guddaa isiniif dabarsaati turanii barsiisaa Gosaa'ee Ballaxaati ogeessota istiidiyoo guutuu waliin simbiraan ga'aati turreera jechaadha. Egaa sagantaa keenya kanas yeroo hundumayyuu dilbata galgala sa'aatii tokko aga sa'aatii lama guyyaa roobii galgala sa'aatii afurii aga sa'aatii shanitti irra deebiidhaan argachuu dandeessu. Dabalataanis toora miidiyaa hawaasummaa feesbuukii keenya EOTC TV yuutuubii EOTC TV jedhuu fi kan biroo irratti illee sagantaa keenya kana argachuutti dandeessu. Yaada keessanis nu biraan ga'aa isiniin jenna. Qophiin keenya guyyaarraa isa kana fakkaata. Qophiilee biroo televizyiinii mana kiristaanaa akka hordoftan isin affeera. Torbee gaarii turtii gaarii.